akka biyyaatti hooggantoonni olaanoo mootummaa fi paartii badhaadhinaa mata duree yaadama mootummaa ida'amuutiin bu'aa qabeessummaa dameeleef jedhuun leenjii fudhachaa turuun isaanii ni yaadatama. Xumura leenjii hooggantoota mootummaa fi paartii badhaadhinaa kanarrattis ministeerri muummee fi pirezidantiin paartii badhaadhinaa Dr. Abiy Ahimad galmoota biyyattiin waggaa kana keessatti galmaan ga'uuf karoorfatte irratti ibsaa fi kallattii kan kennan yoo ta'u, hooggantoonni kunneenis galmoota kaa'aman irratti mari'achuun walii galtee waloorraa ga'aniiru. Galmoota roga hedduun akka biyyaatti karooraan qabaman kanneen sadarkaa magaalaa Finfinneetti hojiirra oolchuuf karoorri qophaa'u isaa fi karoora qophaa'e kanas gara hojiitti galchuu fi adeemsi eegalamuu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee አዲ አዳነች አቤቤ ሂማኔሩ በስልጠና መጨረሻ ያስቀመጥናቸውና የተስማማንባቸው ግቦች ከከተማችን አንፃር ማሳካት የግድ ይላል። Xumura leenjii keenyaa booda galmoonni ka'annee fi irratti waliif gallee baane sadarkaa magaalaatti milkeessuun dirqama ta'a. Karoorri hanga ammaatti qabannee jirru nuti kan hin milkeessine hin jiru. Gara fuulduraattis hin jiraatu. Galmaan ni geenya. Galmoota kanarratti yeroo cimnee hojjennu magaalaa Finfinnee qofaarratti osoo hin taane akka biyyaatti hiikaa guddaa qabu. Hojiileen akka magaalaatti eegalle kutaalee biyyattii garaagaraatti babal'atanii jiru. Akka fakkeenyaatti kaasuuf hojii misooma koriidarii, gabaa dilbataa, misoomni qarqara lageenii isaan ijoodha. Ammas galmoonni irratti waliif gallee qabannee jirruuf sadarkaa kaa'uu fi akka agarsiisutti fudhatamaniif raawwachuun nurra jiraata. Milkaa'inni galmoota kanaa itti fufiinsaan kan qoratamuu fi madaalamu ta'uu kan ibsan kantiibaa Adaanech miira hojii yeroo hin qabnu jedhuun saffisaa fi kalaqa horachuudhaan galmoota qabaman milkeessuuf hooggansi sadarkaan jiru hundi ilaa fi ilaameen waliin hojjechuu akka qabus ibsaniiru. እነኚህን ግቦች በየጊዜው በየወሩ እንገመግማለን። መገምገም ብቻ ሳይሆን የምናስቀምጠው እያንዳንዱ አመራር galmoota qabaman kana yeroo fi ji'aan kan qorannu ta'a. Gamaggamuu qofaa osoo hin taane hooggansi tokkoon isaa safartuu ariitii qulqullinaa fi baay'inaan madaalamee hooggansa hojjete kan itti badhaasnu isan hojjenne immoo kan itti gaafannu ta'a jechuudha. Kanaaf ariitiin qulqullinaa fi baay'inaan jijjiirama fiduu qabna. Waqtiin ammarra jirru kan yeroo nuuf kennu waan hin taaneef fiigicha kana keessatti nama hunda turmaachuu qaba. Humnaaf kutannoon jiraannaan wanti nu daangessu hin jiru. Galmootni ka'aman tokkoon karoora idilee dhaabbilee fi caasifamoota sadarkaan jiraniin kan bakka bu'u osoo hin taane karoora dabalataatiin karaa qindaa'een kan raawwataman yoo ta'u, raawwiin isaas garee hojii sadarkaan gurmaa'uuf deeggarsa taasisuun kan raawwatamu ta'us ibsameera. በግብረ ኃይል እናስተባብራለን ስንል ግቦቹን በዚህ ደረጃ ለማሳካት ድጋፍና ክትትል ስለሚያስፈልገው ድጋፍና ክትትል እናደርጋለን። Hojii hojjetamu hundumaa garee gurmaa'een ni qindeessina yeroo jennu galmoota ka'anne milkeessuuf deeggarsaa fi hordoffiin waan barbaachisuuf kana ni raawwanna. Kanaan alatti hojiin tokkoon seektaraa mataasaa qaba. Gurmaa'insa kana dura ture ni balleessinaa jechuu miti. Karoorri caasaa keenyaan jiru akkuma jirutti ta'ee dabalataan keessa galchinee kan raawwannudha malee karoorri nutis as keessatti hin karoorsine hin jiru. Amma kan jechaa jirru akkaataa karoora kana waloon hoogganne galmattiin geenyu irratti yaada walii galtee fudhachuu qabna. እያንዳንዱ ተቋም መዋቅር ከላይ የተመለከቱ ግቦችን ከመደበኛ ዓመታዊ እቅዱ በተጨማሪ ማለት dhaabbanni tokkoon isaa galmoota as gubbaatti kaa'aman hojii idileen dabalataa akkaataa kamiin wal simsiisee fudhatee deemuu qabaa kan jedhu irratti hubachuun barbaachisaadha. Gareen milkaa'inoota galmoota gurguddoo kaa'aman kana hordofuu fi to'atu sadarkaa magaalaatti, kutaa magaalaa fi aanaatti caaseffamee kan hojjetuu fi gamaggamuun hanqinootaa fi ciminoota mul'atan adda baasaa kan deemu ta'a. Galmoota akka biyyaatti qabame sadarkaa magaalaatti sirnaan hojiirra oolchuuf karoora qophaa'ee xiyyeeffannoo addaatiin hojii itti kuufi hooggantoonni magaalichaa kan hojjetan ta'uu ibsaniiru.